Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra amantaa biraas akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota koo baga naaf jiraattanii baga fayyaa nagaa naaf taatanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa sina godhu siniin jecha. Egaa ji'a dheeraa jedhama. Viidiyoon as bahuu qaaxannise jechuudha. Amma walitti deebinee viidiyoon isinii dhufaa waan gaggaarii isinii qabadhee dhufaa. Isin immoo laayikii, sheerii, sabiskiraayib naa gochuu hin irraanfatina. Egaa waa'ee gaazirraa jechuudha. Waa'ee gaazirraa waan obboleettii keenya irra ga'eerraan anis yaada konkoo waan isinii barnoota ta'uu isinii qabadhee dhufe obsaan na dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya obboleettii keenya waa balaa gaaziitiin kan fuula rabbii deemte rabbi rahmataa godhuu fi warra immoo gola namaa keessa mana namaa keessa jiru rabbiin haa eegu. Rabbiin wallaahi balaa tasaa rabbiin namarraa haa qabu. Kuni balaa tasaati ta'u malee immoo guyyaa rabbi namaaf qaddare irrana eenyuyyuu hin darbu. Guyyaa rabbii isiidhaaf qaddaree akkasitti duutaa akkanatti duutaa guyya kana duutaa jedhee gaafa isiin garaa haadhasii keessaa baatu rabbiin kaa'eefii jira jechuudha. Haa ta'u malee immoo rabbiin na eega jedhanii balbala banaa dhiisanii hin rafanu. Balbala kee itti qabataa rabbii kee kadhatta jechuudha. Obboleeyyan kiyya inni tokkoffaan gaaziin hin jiran mana ijoolleetti fa'i kan jarrii hinduumis haa ta'u waan adda addaas haa ta'u irratti hojjetatanii ka'anii osoo bakkaan hin gahin osoo cufanii bakkaan hin gahin warreen gola namaa keessa jirtan hundi keessan hin beektan. Maaliif otoo bakkaan hin gahin gaazii kan cufaa kan inni ibiddi sun dhaamu hin jiru. Bakka ijoolleen ibidduma sana dhaamuu argiti malee bakkaan cuftee bakkaan hin geessu. Nummoo manni ganama yeroo kaanu yookaan sa'aatiin nuti kutee hirribni nuu fudhatee kutennaan fiigichaan hin laallu hin hubannu jechuudha. Yookaan immoo hundumayyuu jawwaala kana fuutanii kushiinaa keessa seenna. Jawwaala kana maaliif yoo jettan jawwaalaa yoo jettan jawwaalli kunis bilbilli haqilii nama fuudha. Sinii galee waan hojjettan keessa waan yeroo kushiinaa seentanu qalbii tokkoon maaliif wanti kun ibidda wanti kun gaaziidha. Wanti kun afuurri bicuusi baanaan akka balaa hamaarraan nama ga'u hundi keessanuu hin beektan. Namni zabanammaa miidiyaa fayyadamne hin jiru akkaataa waa hundayyuu hin beektan jechuudha. Wanti arge wanti ta'e wanti gaarii wanti badaan wanti miidiyaa kanarra hin jirre hin jiru. Sinii galee of eeggannoo guddaa gochuu qabdan jechuudha. Yeroo kushiinaa keessan keessa galtan sagalee isaa yoo fooliin gaazii kun bahaa jiraate hin wallayinaa dhiisaa deemaa. Hin qabsiisinaati dhiisaa deemaa. Kunoo fooliin gaazii akkana jedhaa deemaa itti waamaa. Madaamii deemaa itti waamaa. Hin seeninaa kushiinaa keessa. Yeroo hojii hojjettanu yeroo nyaata hojjettanu barrii kushiinaa yoo barrii kushiinaas banaa. Barrii kushiinaa keessanii banaa. Diriishaadhaan maskootii kushiinaa keessanii banaa. Yoo akka tasaa balaan hamaan dhufe fiiganii bahuun hin danda'amu. Sinii galee amma ankoo kuni mana kana keessaa mana lama qabna siniin jedheen ture. Wallaahi laazim gaaziin kunooti inni itti rakkabamu sun furuuniin kunooti jechuudha. Wallaahi laazim ergan viidiyoo sana arge bakka
isinii galee ila roomisiisaan tokko dhaqeetuma walla'uu kana dhaqeetuma qabsiisuu kana hedduu bakka hedduu rifadha waan isaan beekuwaan garuu ilaalee bakka gaaziin kun sirrii jira moo sirrii hin jiru jedhee ilaalee ka'ee ta'an seenee qabsiisee achi keessa iyyuu dhaabadhu jechuudha. Balbala barri dhaabadhe jechuudha. Wanta san yeroo nyaata qofa hojjedhu nyaata yeroo hojjetamu dirqama qaba. Shunkurtii akka laalla'uu dirqama mitiiree yaa rabbi jedhaatuma. Akirshee irra keessanii xawwiilee moodeessa jarri maannoo gaazii ibidda kana oliin guddisinaa. Ol guddiftanii yeroo jettan humna isaatii ol waan ta'eef isinitti fanadda'uu danda'a. Oliin guddisinaa yeroo nyaata hojjettanuu nyaanni takkatu haa ba'u yookaan hirribni isinii kutee waan kana jira mitiree numa hunda waan ta'eef jabaate nyaati kun haa ba'u jettanii akirshee irra hin kaa'inaa. Irra isin balaan taaneen saaxilamuurra arraba madaamii sana dhibbatti wayya. Isin arrabsitu arraba sana baqaa yookaan yaa'ii buusuu sana baqaa fi balaa hin taane keessa hin bu'inaa isinin jedha obboleeyyan kiyya. Wallaahi hedduu nama gaddisiisa. Abbaanii baatee ilmoon koo dalagattee naa dhuftii yoo wal arginaa yoo mangalaa yoo isinillee yooman kana godhadhaa yooman sana godhadhaa yooman galee kana godhadhaa yooman galee maatii koo harkaa jettee jechuudha. Akkas biyya namaa kana keessa gola namaa kana keessa fiigaarte jechuudha. Garuu isa kanaaf ofirratti hin beektu se'e. Isa kana ofirratti hin beektu. Waa meeqa karoorsitee jirti wana ilmoon keenya biyya arabaa jirti jedhamaati. Garuu isiin balaasa kana keessa sasiin buutee jirtu namni quba qabu hin jiru. Edda eddatti gadhiifamaa tiktookiidhuma kanarratti viidiyoon suni kaka'ee jira jechuudha. Maaliif yuutuuba sin adabaa yuutuubni immoo hedduu adabayyu waan balalaa kana tiktookiin illee akkas jedhanii qaban beeka warri fayyadaman beekan natti fakkaata. Eddeetti malee hin jiru jechuudha. Garuu waan isin of waraabde osoo hin taane waan kameeraati. Kameeraan mana keessa hin dhibu eessattuu mana arabaa kamiyyuu balaan inni akkana ka'ee ajjeechaa manni sunillee hin badaa. Bakka waa meeqamti kameeraan laalanii jechuudha. Akkasitti gadhiisan ta'ee silumamaa Allah waliin garuu kameeraadha malee isin silaatuu of waraabaa yookaan hojii siisan waraabbataa jiraatteetiin akkamitti poosti gooti. Isinuu yeroo sanayyuu waan kufte wayi fakkaata dudubba kanatti qabate bara. Wallaahi dudubba kanatti qabate. Inni biraa ammoo maal jechuu barbaadeetan obboleeyyan kiyyaa waan uffattan uffatas haa ta'u shaarbiis haa ta'u shaarbiis haa ta'u uffatas haa ta'u ofitti qabadhaa kaa'ate waan sana ibiddarraan hiixattanii waan fuudhinaa. Ibiddarraan hiixattaniis gama sanattan qabsiisan jedhina. As naannaati as kottaati suutuma jedhaati. Ibidda biraa qabsiisaa malee shaarbiin keessanis ofitti yaanee ofitti xamaxamadhaati sirriitti. Kun balaaluma malee wallaahi rabbi sinaa eeguu bakka jirtan maratti obboleeyyan kiyya rabbiin nu haa eegu. Baay'ee tokko nama sodaachisa haalaan nama rifachiisa wallaahi laazim mii warreen akkooti wallaahi laazim kushiinuma seenuu wallaahi bakka kushiina seenuu kana bakka daajidhuma taanaan dirqamuma taanaan seenee bahara malee wallaahi laazim
hedduu rifadhe. Garuu dirqama. Garuu mana namaa jirti. Hanga mana namaa jirtu kanatti dirqama jechuudha. Kanaaf ofii keenyaaf of eeggannee gaaziin gaafa inni sagalee yookaan wanti gaaziin yeroo yookaan banamee jiru sagalee gaazii ol kuuffatee innaa isinitti qabsiiftanu duh jedhee isinitti xaaxa'uu isinitti fanadda'uu danda'a jechuudha. Dura laalaatti sabiriin laalaa kaa hundinuu cufaadhaa sagalee wayiin hin jiru jedhaati irra deddeebi'aa cheek godhaati. Sanaan booddee itti qabsiisaati waan hojjettan hojjedha. Yeroo waan hojjettan immoo nyaatas haa ta'u buna jaraa dhaabuus haa ta'u humna isaa hin guddisinaa gadi qannasaati. Inni nuti akkatu si baasa gaazii miimee yeroo isin distii kanarraan beez jedhan gajarrasi ittiin qabattanii fuutan sa'an daqiiquma tokkotti jechuudha. Yeroo isin distii sana qabadhee fudha jettan lamu godhee isin harkaa waan isin ittiin qabattanii fudhattan sana isin harkaa gubeen beeku wallaahi meeqa akka inni ittiin utaalee harkaa qabu kana hin beeku jechuudha. Maaliif gaazii waan ta'eef humna qaba. Gubaan inni nama gubuu fi gubaan inni kan qoraaniyyuu jechuudha. Ibiddi inni kan qoraaniyyuu adda jechuudha. Hedduu kan gaazii kuni wallaahi kutees hin fuudha jechuudha. Sa'aatiidhuma sana kutees hin fuudha. Garuu kan qoraanii nama gubuus nama gubaa kan qoraaniyyuu wayya jechuudha. Kanaaf nyaata kana takkatu baafnaa nyaata kana takkatu baaseen dura ka'aa jettanii cinqamtanii gaazii sana humna isaatii oliin bobeessinaa. Silas maali? Boris inuma hojjettan iftaanis sanumanne hin cinqamina. Irra caalaan nama immoo bilbila fuutanii kushiinaa dhaqxanii sammuu keessan bilbila sana bira jira. Sammuu keessan silkii keessan bira jira. Ittummoo foonii fi gurra keessa kaa'annee bilbila bira keenye haasaa si xuruuraa jechuudha. Hojii hojjedha. Sun dogoggora wallaahi laate. Maaliif qalbii tokkoon waan hojjenne kana hojjennee kushiinaa keessaa baanee gaafa gurfaa keenyatti kifilii nuu kenname kanatti gaafa gallee xumaaniyaadhaan qalbii tokkoon ergii hojii keenya fixannee kaane qalbii tokkoon bilbila keenya laaluu qabna. Isinii galee qalbiin keenya bakka lamatti ramuun dogoggora wallaalaa. Maaliif wanti kun gaaziidha. Haqiliin hojjechuu qabna. Qalbii gar tokkotti deeffannee waan kana hojjechuu qabna. Bilbila asiin gurratti kaannee achiin bahee asiin bahee dogoggora wallaalaa. Maaliif gaaziidha. Hafuura xiqqoo si baafnaan lubbuun kee hatattamumaan dhabama ta'a jechuudha. Keessatti sammaa si gurratti kaa'atanii fayyaasan ati waan dhageessu waan achi waliin haasoftan malee isaa si badu isaa bitaa keetii badu isa mirga keetii badu hin argitu jechuudha. Irra caalaan nama keenya ijoollee mana madaamii keessa hojjettan hundi keessanuu wallaahi yoo viidiyoo koo kana dhaggeeffatta wallaahi amma tokko isin fayyadee yaadaan jechuudha. Silas kan du'e hin deebi'u. Maaliif kan jiru immoo irraa barachuudha. Kan jiru immoo irraa waa barata. Isinii galee haqiliidhaan sammuu tokkoon jechuudha qalbii tokkoon waan hojjettan sana hojjedhaati baqa achi deema. Achi deemaati kottaati yoo maaluu haasa'uu ta'u yoo namaan haasa'uu ta'e baqa qalbii tokkoon bakka tokko ta'a haasaa silkii fuutaniituma kushiinaa keessa dhaquu osoo dhiiftanii gaariidhaan jedhama. Gaazii keessanis naga nama subii kaatanus cheek gootanii ilaaltanii akkam
kun cufaa jiramu akkamitti jiramu jedhaati dura cheekudha. Rakkoo wayii qaba taanaan olitti seentanii annan sirreessaa an akkasii annan beekan jedhina. Waa rakkoo wayii yookaan sagalee wayii qaba taanaan deemaati itti waamaa. Yoos immoo nan jirre bilbilaati akkana jedhaara gaasiin sagalee baasee jira. Ani olitti galeen hojjedhu jedhaa. Jarri yoo ol galin jettu hojjedhu hin jettu. Sii akka jedhu dhaqi waan kana hojjedhu siin hin jedhan. Bakka adiis dhufa yookaan sirreessu namni biraa yookaan dhufanii jarri ilaaluu danda'an jechuudha. Sinii galee yoo jaf jedhamaa akkuma kifilii ofiitti ce'ame dhaqanii utuma ilaaliin jedhanii rakkoo hamaarraan of geenya jechuudha. Akkasiniin jedha obboleeyyan kiyyaa. Bakkuma jirtan maratti rabbiin isin eegu kan nama eegu silaa rabbii haa ta'u malee immoo abbaanis of eeguun dirqama. Rabbiin nu haa eegu. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnu nagaan tura. Laayik, sheerii, sabiskiraayib gochuu hin irraanfatina. Warreen hanga wanaana wajjin jirtan guddaanaaf galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnu obboleeyyan kiyyaa nagaan jiraadhaa baay'ee.